Waddala harreen beeytanii beeytu mee waddala harree namni beeku. Sangaa qotu dhaabatee laala, sangaa qotu. Sangaa qotu dhaabatee laala. Osomaa laalu wayita namichaan irraa hiikutti dhufee waddala harreen beeytanii beeytu mee waddala harree namni beeku. Sangaa qotu dhaabatee laala, sangaa qotu. Sangaa qotu dhaabatee laala. Osomaa laalu wayita namichaan irraa hiikutti dhufee abboo ati ganama irraa haga galgala akkanumatti qottaa jedhe. Eeti jedhee sangaan. Siistama sii baasa. Mister Harree jedhaani bar. Siistama sii baasu kana sammuu fudhu jedheen. Ganama wayita namtichaan si saqaluu seenu akka dhukkubee gurra buusii taa'i jedhe. Isuma fayyaa qabu kana yoo namtichaan ol seenu gurra buusa sangaan. Namtichaan facaafata jira rakkatee isuma saqale wadala sana. Limi saqalee jennaan haga sa'a 7 qotee ni gadi dhiise. Abboo wayita inni galgala galu akkam oolte abboo ati har'a jedheen. Wallaahi fi nagaumaa hushushii wayittu jira jedheen Mister Harree jedhaani bara. Yoo sangattiin sun hin ka'in hin gorra'a namtichaan jedhe jedheen. Boruu fi qotaa fi kaa namtichaan na qotuu heda na saqaluu heda jedhee du'uu heda jedhee sangaan fat jedhee ka'e ofirra. Wayita namtichaan galu fayyee harreen maal jedhe ofirra gara galee namni waan isan galchin keessa gale akka kiyya kanas salphata jedhe. Kennaa Rabbi adda addatti kennan wal hin cinqina gootaa walii kenna. Limi sagalee jennaan haga kennaa Rabbi adda addatti kennan wal hin cinqina gootaa walii kenna. Nyaanni sammuullee ni madaala. Namni shiroo nyaatu baay'inaan hin seeqatu laalaa Vaayitaamina sammuu qabdu jechuudha. Mee nama shiroo nyaatu laala. Bara dhugama. Nyaanni wal madaala. Chaayinaan tun maal amma? Maal nyaatti? Raammoo nyaatti bar. Wanni isiin hin nyaanne hin jirtu. Ija isii argitanii amma takkattii ta'e. Ija Chaayinaa namni arge jira baree dhaabatee. Marti isii akkana jira. Walaakin biliyeena tokkoof nuusa biliyeena qixa muslima addunyaarra jiruuti. Iktisaadaan qabeenyaan Ameerikaa aantee lammaffaadha. Tiriliyeena 35 doolaara galchiti sanawiyyaan. Tiriliyeena 35 Itoophiyaan meeqa galchiti waggaatti? Itoophiyaan meeqa galchiti? Tiriliyeena 99. Jaha jee. Ijoollee meeqa qabda naan jee faranjichi tokko jaha jeen gaafa dura Minisootaa dhaqe. Okay. Mataa qabatee amma mee jaha waan irraa jaan qabdii ganda keenyatti. Okay. Mataa qabatee akkana naannawite qubalee boolisichi waan naan jiru dhabee jaha jechuudha. Masii galee. Miskiin. Gadaa manni bal'ate ka ilmaan xiqqaatan. Manni babal'aa gibbiin kaaree 1000 irratti bishaan daakanii keessa jira nama lamaa keessa gala. Nuti xaasaa mataa jallaa keessaa nam 10 gayyaaf. Masii galee lammiin xaasaa barka namarra kufuu deemu nama 10 keessaa gabbaafna. Kana beek. Miskiina. Masii galaa.